Yaa ijoollee banneen rakkaa, Jawaariin ganneen rakkaa. Yaa ijoollee banneen rakkaa, Baqqalaa ganneen rakkaa. Yaa ijoollee banneen rakkaa, Hamzaallee ganneen rakkaa. Jirra jirtu ijoollee Oromoo, xiqqoo isii emotion ta'e, dhiifama naa godhaa, waama na harkaa babbatu jira. Waan gabaabduu isin yaadachiisu deema. Gaafa walgahii dhaabbilee siyaasaa irratti jedhe gaafii tokko gaafatan, Abiyyi waan inni jedhe isin yaadachiise, achirraa information xiqqoo qabu tokko isiniin gaya. Share waliif godhaa. Mee gurra qeerroo biyyaatiin nagaa, nuti homaa faayidaa itoo hin qabnu, gurra qeerroo biyyaatiin nageettan. Gaafa maaliif Oromiyaa keessatti namni akkanatti ajjeefama jedhanii gaafii akkasii gaafatanii jennaani, namni gaafatelleen eenyu, Qaasimsanii waan jedheeni, dhimmi Oromiyaa nanan galchu, Alamuu Simee, Doktor Alamuu Simee gaafadhaa jedhe. Waan kaayeffatee lafa kaayatee ture jechuu yeroo san. Wanni lafa kaawwatee ture, Shimallisii kana halkanii guyyaa qotee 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 Jawaariin fa nyaadhu, akka nyaattetti illee nyaadhu nyaadhu jedheeni, inni hin dadhabee karaa nyaatuun marru harkaa badde, itti as deebi'ee boo'ee, ani waan takka jara kana nyaachuu hin danda'u, dadhabee jedhee ofirraa dadhabee. Eega inni ofirraa dadhabee isaa hubatee, aangoo irraa si kaasaan itti ka'e. Aangoo irraa si kaasaan illee itti kaanaan, garasitti illee akka wal afoo dhaabatu itti dhufee, amma haala akkasii keessa jiran. Alamuu Simee ammoo bakkuma Shimallis tana na kenninaan Jawaariin namni dhaba isa godhu ana jedhee, Abiyyi walii mallatteessanii akkasit deemaa jiran dhiiroo. Jawaariin namni dhaba sirraa godhu ana dhe, akkasi walii mallatteessanii aangoon itti kennamuuf deemti. Dubbima tana takkatti qeerroon nagaya. Wanni ta'amaa jiru tana qofa. Shimallisiin aangoo irraa kaasuu deeman. Alamuu Simee bakka isaa buusuu deeman. Alamuu Simee wanni inni itti aangoo san qabatuuf deemu Jawaariin ni dhabamsiisa, wanni feete haa galtu, achi boodanillee haa dhabamu jedhe, saniin kunoo aangoo fudhatu deema. Tana ufitti bakka maraan naa gahi, dubbima tana. Wanni deemamaa jiru kana. Shimallis illee aangoo irraa na kaasuu hin dandeettan jedhe. Abiyyi illee Alamuu Simee kiraa itti qabate, Jawaarii yoo ka balleessitu anatu isa sirraa kaasa jedhe. Tanarratti dubbiin wal qorgu jirti. Poolisii Oromiyaa, humna addaa Oromiyaa illee guutuu isaa Tigraayiif illee si hiriirsisa jedheen Alamuu Simee. Tanarra wal qabatanii dubbiin afaanii wal qabdi. Dubbi mataan qeerroo Oromootiin gahi. Alamu si dursa moo situ Alamuu dursa, yaa qeerroo? Yaa ummata Oromoo. Jawaariin bineensi nyaatuu deema. Ammaa hadhaa boruu Rabbi isa haa jiraachisu. Ammaa hin dhukkubaa jedhanii. Baqqalaas hin dhukkuba jedhanii. Hamzaas hin dhukkuba jedhanii. Waan isaan dhukkubullee Rabbi qofa atu beeka. Rabbi isaan haa fi guddootti. Wanni guddoon deemaa jirtu, Alamuu Simee Shimallis himaan achi irraa gabbuu isaan achi kaaya, Jawaariin namni karaa irraa qabu ana jedheera. Uummata Oromootu dursaaf, bineensa kana nu dursaa, san Oromoo walii haa laallatu. Waan guddoollee haasa'uun barbaadu anam. Tanuma qofa qeerroo biraan naa gaya. Ta biraa ka ummanni Oromoo godinaalee gara garaa keessaa sangaanii raayyaa ittisa biyyaa deeggaraa jira jettanii oduu ooftan, kijiba dhiisaa. Hin kijibina. Ummata hin gowwoomsina. Warri sangaa gabaa irra deemee bitaa jiru kaadire mallaqa itti hiranii, Arsii keessallee dhaqanii, lafa sangaan jiru Kofaleen dhaqanii, Hasaasaan dhaqanii, kunoo bitanii naggaadeeyyuu agabsanii raayyaa ittisa biyyaa nyaachisuuf. Deemaniin tuni hagattiisani. Dubbiin deemaa jirtu kana, yaa Oromoo, dammaqi riba keessa. Jawaariin nyaataa jiran. Jawaariin nyaannaan ganna 50 mi ganna 100 akka jedhan san si cabsanii shokossuun hin jiru jechuudha. Amma arginee miree akka ta'an uf agarreemi, dubbiin hagattii tana furmaata itti haa barbaannu bakka jirruun. Furmaata itti hayyoota teenna ta hidhaa jirtu san hidhaa keessaa baafnu, furmaata itti haa barbaannu. Dubbiin gabaabduu nan qabadhee isinii dhiyaadhe tanuma. Share waliif godha, gurraan wal gaha. Wanni deemamaa jiru tana. Gaafa Alamuun Simee mootummaa pirezidaantii naannoo Oromiyaa ta'e sabbar Jawaariin tanaat deemaara. Dubbiin agattii tana, dubbiin gabaabduu fi ifa.